Nagaan isiniif haa baay'atu jecha akkam jirtanii hundi keessanuu naannoon jireenya kooti naannoon hojii kooti iddoo yeroo hundaa ijoollee qabee itti deemu kana fakkaata isiniin jedha Dubai yookaan Amaaraat kan jedhamtu kunoo kana fakkaatti iddoon kiyya baay'ee namatti tola naannoo dhalata asiitti miti kan jiraatu warroota biyyoota biraati anis akkasuma warroota biyyoota biraan hojjedha dhugaa dubbachuuf namoota warra biyya biraa dhugaa hojjetan waa baay'ee warroota biyya biraa kana caalaa biyya biraatirra dhugaa hojjetan waa baay'ee baranii jireenya ofiititti dhugaa manoota kiraa keessatti jechuudha waan adda addaa ataakiltiiwwan adda addaa dhugaa hojjetatan biyyee bitanii nuyi garuu biyya keenya osoo qabnu ataakiltii tanaan dura naannoo mana koo keessatti isin argisiiseen ture gibbii keessa dheeta yaada warri argitanii jirtu biyyee bittaatiin akkamitti waan baay'ee akka dinnichaa akka sukkaar dinnichaa akkasuma ammoo naanaa minaamin maalinni kan biraa akka qorichaatti naannoo keenyatti kan fayyadamanni jira isa damakasee hunda oddoo keessatti biyyee bittaatiin mana kiraa keessatti akkatti hojjetan nuti garuu oddoo guddaa baannee osoo teenyu biyyee gaarii osoo qabnu waan akkanaa kana naannoo keenya keessatti hojjennaa kan jedhu waa baay'een baradhe isiniin jedha garuu immoo iddoon bishaan adda daakamu kana fakkaataan isiniin jedha naannuma kiyyaadha kanan oolaa gaafa tokko kana keessan deemee oolaa isiniin jedha kana fakkaata baay'ee bareeda baay'ee nama hawwataa yeroo barbaade ba'ee itti boqadhee itti bashannanee deebi'aanis amma akkana fakkaata kun zooriin isinitti argisiisaa jira baay'ee bareeda iddoo sirriitti bareedudha isin affeeree jira koottaa warri itti bashannanuu barbaadanii koottaa gaafa tokko makiinaan qabu makiinaa kootiin dhufeessinan fuudhaa iddoo jirtanitti natti warroonni Amaaraat keessa jirtanii jechuudha naa kasii hordoftoota ayyaantu asalla kan jedhamu jalatti kan argattan hundi keessanuu gamanumaan ijji waan gaarii argite waanuma gaarii godhuu hawwiti waan ta'eef iyyuu ijji keessan yeroo hundaa waanuma gaarii haa arguu isiniin jedha waan gaariitti jahaa godhan qanyisaa wal jibbuu dhaamne akkanatti kan jijjiinu akkanatti kan lallisnu rabbiin nu haa godhun jedha silaa gurra keenya keessa waan gaariin seenuu miti waan hamaa irra laaluu filannaa waan gaariitti rabbiin nu haa qajeelchuun isiniin jedha tokkoon keenya akkasiin isiniin jedha egaa ka waan gaarii godhutti ija godhadhaa ija jabeeffadhaa jedha waaqayyollee akkasuma keessa uyyuu yeroo kan namni waan badaa warratti dalagu namni waan badaa dalagu warruma dubbifatee beeku warruma rabbiin sodaadha jedhee afaanin rabbiin sodaadha jedhu yeroo hunda kan faarfatu kan lallabutu wal miidhuu deema maal bara maalii akka ta'e hin beeku ani asuudoonan abalu caalee abalu na caaluu hedaa jedhee qanyisu afuura qanyisa rabbiin nu keessaa ifatuuti rabbiin immoo waanuma gaarii nuuf haa yaadu waanuma gaarii nuuf haa kennu isiniin jedha warroonni gibbii keessaniifillee waan akkanaa hawwitan waggaa jiraattan isinii haa kennu gibbii gaarii isiniin jedha garuu ani baay'een hawwaa rabbiin akka gibbii gaarii mana gaarii naa kennus abdiin qabaa jireenya gaarii jireenya boqonnaa qabu jireenyan itti horuu jireenyan itti da'uu jireenyan itti maatii godhadhee maatii kootiif waan gaarii dabarsuu rabbiin akka naa kennu abdiin qaba isiniifis tokko keessanii rabbiin mana jireenyaa isinii haa kennu biyya keenyatti nagaadhaan nu haa galchu rabbiin biyya keenyaaf nagaa jaalala haa kennu tokkummaa nuuf haa kennu tokkummaan numarraa jammaraa kaa rabbiin nuyi jibba nu keessaa buqqisee jaalala nuuf haa kennu jechuun jaaladha asumaanii warri mooyyuu jaalala jettanii too keessatti summiin isin keessa faca'es rabbiin ganama kana asumaan isin keessaa ifadha isin keessaa haa buqqisu warra arraba dhadhaa fakkeessee keessi summiin keessaa roobullee rabbiin keessaa haa buqqisuun jedha asumaanii ana keessallee yoo jiraate ta'e waan akkasii na keessaa haa buqqisuun jedha ganama kana asumaanii obboleewwan kooyi gaarummaa mataa ofiitii fi gaarummaa arrabaa osoo hin ta'in gaarummaa keessa
rabbiin nuuf haa kennuun isiniin jechuu jaaladha. Amma eddoon kiyya kana fakkaataa asumarratti annaabaa yeroo biraa ammoo yeroo bishaan daakamuu isiniif waraabaa isiniin jedha. Warri isinitti tole laayikii achumaan warri isinitti toles akkasuma warri isinitti hin tolle jechuu kootidhaas.